Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hibboon irraa akkanatti hibboo. Waan takka ta Qur'aana keessa Rabbiin haraami jedhe. Laal. Rabbiin Qur'aana keessatti haraami jedhe Qur'aana keessatti jirti. Ammoo waan san takkaa namni ammaan duraas hin daleyne ilaa qiyaamattis dalaguu hin taa'u namni. Beekame. Amma laal fakkeenyaaf shirkii faa jenne namni hedduu dalage. Hanna badii adda addaa hamaa waan adda addaa namni bar kanuma Qur'aanni haraami jedhu dalagaa mire waan takka ta Qur'aana keessa dubbatamtu isiin haraami. Ammoo nam tokko ammaan duraas hin daleyne ganaafillee ilaa qiyaamaa dalaguun ta'an akka dalaguun teenye anis ni beeka atis ni beekta wanni san maali himaame. Deebiin siidha. Ummaa mu'umintoota fuudhu. Ummaa mu'umintoota haawwan beerri nabiidha. Namarratti haraami. Quraana keessatti ummaa teessanii ija haraami. Nam tokkos amma duras hin fuune ganaallee kaa isaan du'anii eessa fuudhuudha taarree kana. Gaafiin lammaffaadha akkana ja'a. Inni waan bararaati allaatti yookiin shimbirroo jettus ni ta'a. Guyyaa jummaadhaan bararu. Shimbirroo tokko ka guyyaa jummaa hin bararre beekame. Hin bararu inuma guyyaa jummaa. Taana gaa dubbiin. Allaatti yookiin shimbirroo waan bararu ta guyyaa jum'aadhaan hin bararre naa beeka. Deebiin keessan shimbirroo guyyaa kamisaa du'e. Ka guyyaa kamisaa du'e guyyaa jimmaan bararu ka isaa dhufee barara. Achumaa gosa taate. Ka guyyaa jummaan bararre yoo siin jedhan ka guyyaa kamisaa du'e ka olii guyyaa jummaan bararu deebi'ee nageetti. Hibboon sadaffaadha akkanatti. Gaafa Nuux nabi Nuux doonii keessa makluuqa hunda gaare guuree baase san makluuqa tokko kan doonii wajjin yaabbatinii jira maalii ija. Makluuqa tokko kan nabi Nuuxii wajjiniin doonii hin yaabbatinii jira maalii ija. Deebiin isaa qurxummiidha. Qurxummiin ifiifuu bishaan keessa galtii mire wanni bishaan keessa galu bishaan dheefa doonii hin seenuu jechuudha. Gaafiin kana anummas hibboon itti fufaa jabaadha deebisuudhaaf tattaafadha. Akkana ja'a. Waan takka ni dalagaa hin dadhabu ni nyaataa hin dhugummoo naa himame. Ni dalaga hoggu takka hin dadhabu ni nyaataa hin dhugummoo akka isinii galuuf yoo feetan guyya beelaawe immoo ni kijibaa'u yoo quufe dhuga hima. Kana meegaa kun fallaafaadha. Namoonni beeytanii bergaa silaa waa waan amman takka nama dhibee nama tursiisuu miti ber yaabbaleeso. Irraan isinii deebi'a laal. Ni dalagaa hin dadhabuu. Ni nyaataa hin dhuguu. Nyaatuma sunuu yoo dhabe ni kijibaa. Yoo quufe immoo dhugaa malee ni himuu. Waan kana naa himame. Deebii yoonii fi sa'a harka jirtu tana yoonii fi attan dhugaa keessani. Sa'aan halkanii guyyaa ni daleeyti hin dadhabdu. Dhagaadha nyaatti bishaan hin dhuydu. Yoo dhagaan dhume immoo ni beelooyte sa'aan irraa deemti. Nagarree sa'aan hogguunii fi dhagaa fixxee sa'aan ni kijibdi. Yoo ni fi dhagaan sirrii ta'ee dhagaan siidhaa waan ni ta'e immoo dhuguma dubbatti jechuudha. Kana hibboo xumuraa takka qofaan isinii ta'a. Hibboon akkanatti nama tokko kan abbaa isaatiin dura dhalate dhaloota abbaatiin duratti takka ummaa isaatiin dura du'e lama garaa akkoo keessatti awwaalame. Akkoo jechuun haadha abbaa isaa san keessatti awwaalame deebi'ee. Namni san ammas Quraana Rabbii 30 kana keessatti dubbatamee jira himii ja'a. Irraan isinii deebi'a. Dhaloota abbaatiin dura dhalate. Abbumaan duraa'u. Nama abbaa isaatiin dura dhalate jechuudha. Dhaloota abbaa isaatiin dura nama dhalate. Kan ammaas deebi'ee ummaa isaatiin dura du'e. Ka deebi'ee gara akkoo isaa keessatti awwaalame. Nama san naa himi. Seenaan isaa Quraana keessa jirti ammas. Ajab bar waa laaftuudha bar tuni waa dilasii miti. Mee itti ilaalaa. Ilma Aadam ka obboleessi jeese sani. Akkamitti yoo jettan Aadam wayii dhalateere dhaloota abbaatiin dura nama dhalateen jee. Aadam hin dhalanne abbaadhaan dura dhalate jechuun Aadam dachii irraa uumame malee hin dhalanne. Dhaloota abbaatiin dura dhalate wanni inni hin je'uuf. Ummaa isaa dura du'e jechuun osoo haawa jirtuuti obboleessi isaa ajjeese. Garaa akkoo keessatti awwaalame jechuun dachii keessa awwaalame dachiin maal taatiif ree isaaf Aadam hogguunii fi biyyee irraa uumame biyyeen san akkoodha isaa taatii garaa akkoo keessatti awwaalame jechuun hiikkaan isa kana. Abshiru itti fufti hibboon akkanaati tanuma diinii barnoota asirraa barattanii itti fufaan isiniin ja'a.